nuti dhaada taaru. Wallahi. Waan afaan waliin galu yaani bar koomenti nu yaadachiisaa jiran nu dhaloota waan beekne kana waan nu beeknu nu se'ani. Amma sifaa jalatti yoo barreessan ati yoo na koodii seetattiniin lakkoofsa silki quxurii isaanii baaseete seef godhataa bara. No, an Somaalee bakka hin deemettiin argaa jira. Laayifii namarratti faan argaa jira. Beektas jarra akkas jedhanii barreessan. Kana hidheetan si gaafadhe bara amma waa beektase. Lakkaati sabaa sabaatti beela ittee natti himte. Waa beektase. Naannolee beelatti beektaa barri sabaa sabaattiin bara dirqii jedhama. Akkasitti amma bara asliin fa'aa dhalatanii beekta. Bara beela. Aslii sabaa sabaatti dhalate. Sabaa sabaatti dhaladhe jedhe. Bara beelatu beekanaa jedhe malee. Sabaa sabaatti dhalannaa dhiyoo daree. Fagoo miti. Dhiyoo miti laa sabaa sabaatti. Fagoo mititti ilaalla jinde sabaa sabaatti. Mana soddomaati. Soddoma gara afurtamaati. Laa ilaa inna aslii mana afurtamaati moo? Jedheen beeka. Weedi dhiisii maqaa balleessee akkanaa dhiisii laa ilaati namuma hunda Amma maqaa balleessaa jedha. galtu. Mana qofan see. Maal jette? Amma kaateen galtu. Akkatti amma gayoomi kophaa ta'a jaallu yebannaati koolmi bilis. Guyyaa firiidamii kanatti fayyadamee diniin. Firiidamii kanatti fayyadamee asuma maali jedhan san baasa. Maal jedhu wushummaa. Yenee qonjo miira keessa galtee taaptaap naa godhaa jirti. Qoy fuula nasiibaa taaptaap naa goota. Fuula kiyya wayya. Firii jirtaa? Tun amma biizii taate iyyuu gabaa wacaa keessa jirti. Eebalaan bo. Dhufte rab wallaahi dhufte ilal. Laa ilaaha illallah. Eenyu? Uuwe. Aywa. Banii. Banii. Laa ilaaha illallah dhufte jirana. Qabamne jaaluu koo nagaatti. Laa ilaahi. Maal suni deeggarsaa kanaan lakkaa'amuu dhiqataa deema. Innaatee wallaahi argitanii dhara shamarranii jechuudha. Osoo ani waa manaa qabaadhee na qabdee jechuudha bara. Wallaahi wabillaahi ilaala warri dhiiraa of eega. Osoo ammaan dogongoree waan wayii manaa qabaadhee salphadhee jira ulama dhooftee dhufte. Warabbal qaaba. Aanchi baxxaan baala ganesh. Jaarsa kee akkamitti soo jettee tuutti dhufta. Wallaahi gubsinnaa miti oduu waa wana jiraate hoo. Yeruma sana yerumatti laayidii seentee jechuudha qara lallaaltuun iyyuu. Wallaahi namanina warri dhiiraa kana booda jaartiin kee bakka kana jirtinaa yoo siin jette. Alhamdulillah booba kuma osoo duraan taate waa mana keessaan dhaban. Yaa siiduna addi baxxaamitti sin taareera dhugaa rabbi. Wallaahi zau jettee tuma seentee nama isiin see wayne onneen akka hin ariifate. Ani waan akkasii nama nan gorsa bara. Maal jettee gorsita? Maal jettee gorsita? Jaarsi keessa yoo shakkitanii waan gootan isinitti himaa jedheetanitti ma yeroo hunda beektaa? Amma immoo yoo shakkan akkas gochuudha kunoo. Yoo inni laayivii seenee fi akkasii lallaalee bakka biraa fiigaa dhuftanii ulaatti dha'uudha. Osoo mana tottolfachuu dheeraadhe akka ati dhuftuun beeku malee silaa mana qaqqareessa eega wallaahi. Kootti yenee qonjoo fi ooyi koo. Hojiirra jirta moo firii jirta jaaluu koo hin jana amma coggaarraa na gubde. Eessaa dhuftaatti eenyu si fide? Ani immoo jara samiraa wajjin dhufeere. Wallaahi. Wallaahi. Waa nyaattee? Laa ilaaha illallah anamma gabbaa bakka eegaati galte. Sila maaliifati achi lallaalaa turte yeroo namichicha isa tokko wajjin fa'ii jirtu wastiirra. Yeroo namichicha isa jeneraal jedhamu galfattee laa TV laalaa bakka biraa maaf laaltaan nan shakkireen immoo waan biraa namatu mana keessa jira. Jaartii zayitii sitti dafisti kaa maal natti dafistanuu danfee ofii kiyyaafuu amma ho'e. Na gubdee warza'u jettee na tosseente. Nama buna galgala sii daffisan aan jette san na daffisi. Mee bilbila kee ishii na erge bilbila kee
Ishee na ergireedii na jaalatta bareeddu yaa amma kiisingii eenyuun na godha bannaa taachuu namni kiisingii na godhume lakkoofsa ko barreessa namni kiisingii tokkocha maaliif jennaan ati keessa hin jirtu maal isaa wanni haaraan kun si diraa hunda gasteedha laayitiin jedha quick pool jedha text pool jedha kootu anas dhunga anas si godha qoyayye as garagalu ina are warri fadhe garagalee ciisaadha mataa kana keessa waytantaloon ulaa dhooftu hin dafqe reefii wanno jedhe beeytamee namni ollaa gara hirtan nama buna dhaa daffisu jennaan badii takko ifattee ulaa dhoofte jedhee rifadhe wayta simbonuu isiidha nama rifachiisu በጣም ያናድዳል። እግዚአብሔርን በጣም ያናድዳል። ሜር ኢሲኒ አስማ ጀና ከነታ ደማ በጣም ያሳዝናል። በጣም ምን አለ ቦና አርሲ ተገዲ ባም ወአለይኩም ሰላም የኔ ቆንጆ ወይኔ የኔ ቆንጆ የኔ ማር ወይ እጅሩ ወጥቀዳማ ይፈደይቶ ታንክ ዩ ሶ ማች ኡፍ ገራን ኦልዴቢያም አንተ ኮቸከ ከነ ነቀበነሰ ኢሳም ሃው አር ዩ ሀቢቢ ኤሰበደ ሜን ተሎንከ ማሻአላህ ሲፍ ጀና ኤሰሰል መንፈስነት ይዘኔ ላ መንፈስይዳ መንፈስነት ይዘኔ ይሄ መንፈስ ነው ናፊ አርሲ ገገፈመ ጎትቲኮ ባይ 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 አቲ ፋጤማ ጀቻርቲ ኮባቴ ታቶፍቲ Lama na tiki. ኦኬ Basti nu banta mamma an bantu. ገስቲ በኔ ማልኮት Muwaj mare jaru dawat. ጃሉ ለክ ጃሉ ይወታ ተወለ ሲንገልቾ Nana Sila ko, ha? Sila chinan dirqama ne galchita mas. ወላሂ ሌ Akkas inte sisin ko basu ejin. halkan ciiki bareeddummaa hin jirre qoy onlaayinii kanar waynee jeemii tajaamtu takka immoo natti argite maal barbaadde laan nama jalaan qabu wannaa taachuu soorii handhalaa viidiyoo hin baatu qofa barbaada shamarran halkan Basti galchisi fi. qoy bareedduu takka argeebbo sila qoy gastiin yemaan guddanne gamaa gamanaatti naaf hin guddanne bareedduu takka qofa fedhaan only waan bareeddu halo Salam. salaam Mubarak. afaan oromoo dubbadhu bareedduu kan hin danda'u afaan jaraa kana Waliin galtanu. allah warra soddaatitu nama warra soddaa dhaggamuun hin taare Siiduu naa Inta. beeku. no Taa'e. siduna I am sorry kootaan keessan cufateera kootaa keessa siduna fudhateerti kootaa biraatti hundee dhageessuma tokkotti immoo hundee gaarii miti akkisuun neetworkiin kee garuu sirriidha gaa'es andaandee intini argeenyaa sirriidha walla Wallah. hundee ciikii hangalchuu ennaan didaareen waslaattaan kun Mani buste si jin mama. lakkibboo isii miti Dabalachuun bee. Qoy jimmaan dabaladhu waan daa'inatti dabbalaal Kopni ko badai. oduu ammee gaayis oduu koppilinkii haa godhuu baatanii jaaluun dhufteerti baga gammaddan harka dhaame eega Anas galchi. hin galtu qooyi harka dhaa qooyi dura ofii harka dhaa qooyi harka dhaa No, anas na galchi. wanni harka dhaanii sun eessa isaan jijjiirame argadhee wachu kilaamp your hand
Where is clamp? ወይኔ ደበሲ ከናስል ወይኔ ቆይ በእናትሽ ቆይ ሀርከሲ ደው መለ ሰንቱ ያ ያ ያ ያ ያ ኮተመሰን እንዴ ሮሮ ዳበርኩን akkasi jaallu anatu beeka keessa garaa koo rabbina arga jakoo duraa si dhabuu hin fedhu Ready. yenee mar Kastiko. wayyee bareeddu koo fayyaadha Akam. jirra galattasa Siduu nama na kolfisiisaa baran. onneen na dhaataarti bannaati ijillee achi na dhaataan Eneen ishee. Eneen. asiin onneen na dhaatti asiin immoo iji na dhaatti akkatti si yaade bannaati anillee baay'ee si jaaladha wayne bareeddu koo Anu hedduu si yaadee barnarraa baddee. jaartii manaa ba'uu dide samoona kana amma baatte deebite kunoo dafte deebite osoo ani onnoo hin jedhin Jaartii akkatti si qabda argite. yoo ani ba'u na wajjin baate yoo ani galu mootu amma akka tasaa yarii gannaa dhiifte turte na qabuuf fiigaa dhufte na qabde bannaati shiwayne hoyime hagam na jaalata bannaati shittin hoyime Wey hammaan si jaaladhu. Amma shawaa lagaattiin si jaaladha baay'ee tokko baay'iseen. diyaaspooraan ayyariin irratti qabuuf dhufte diyaaspooraan tokko maaloo jechuu jedhame bannaati ilaaha illallah wannan jaalatu wannan namni hin jaalata Zaidi danfisuu. halo በኢየሱስ ስም ጀሪወርኩ ጃሉ Ata miira du keessatti qabbaneessisa miira keessa jirra. Maaf dhuftee baasii. Deemaa dhufe mee gaafatti? ኢነ ኡመኒ ወለቱ ኤገለ Maa dhufe qooyi? ምን ነው ጃሉ ወንደ Maaf dhuftee ati maaf dhufte qo'ee. Waan dhufteef inni maxxanuu mattu kingo. ጃሉ በና ሸዋል መደማንልኝ ቆሩ Kamali. Maalitu qoora? Kan maalitu qoora? Kamali qo'ee. Abbo jaalu yeemee jigiraan lafa kochiraatan. አስመጣ የማ ወሊያታ ዱሲን ሀጣቴ ዴቢቴ ሶባ ጅርቲ Padaan qoru jedhi ta'uutu billaa. Yesus. Meema abadan nan jibbisiistu akkas jettee abshir bareeddu gosa hin jibbane wanni fedhe haa jiraattu ishee. Een kijiba jedhee kijiba jira. ወልብረ ቀቢዳል ሜ ሰገሌ መሲ ጃሉ Because ani waan biyya deemee dhufeef jedhaara. Biyya gaafa deemee Jaaluun hojii biyya isaa deemtee isaatu beeka. dhugaadha. ሬዲ ሸወደሚን ጃሉ 2023 2022 2024 ሰገሌ ጅራ ሲተር ወልብረ ቀቢላል ሜ Amma dhugaadha. Amma tokkoffaan dargaggoomte lammaffaa erga biyya galtee as dhufuuf turte maatiin ayyarii irratti qabanii jennaan achitti deebite bakka gisee bira dhufa naan jette. Sigale. Soo aara saniitu keessa jira. Basaala jaalalli biyya akkasii godhee. ujjajjabeessi akkasitti Noonoo fi jajjabe jaaluu kooti wanni fedhee jiraate waliin jibbuna naafsi. Kijibaa jira dhugaa rabbi kijibaa jiraanne. Jennee kan jaalu. Maa hin kakatin maaliif kakatama? akka asliim si kakacheesanitti akka kakattu akka asliin jedhee dhagaye akka aslii si kakacheesanitti akka kakattu Ani ammalaan tokkoffaanaaf jaaluun imna taakkumatti. bakka Ani shakki nama maaliif kakatti?
أنا تشكي What the hell is wrong with you? Like, why would I have to? Malif kakachuu qaba. Isbooche warra jala jirtan isbooche nu haga turri yatallaqos tokko barreessa. Why? Malif, tell me why. Like, Malif kakachuu qaba. Akkanaan mucaa mucattiin kenninu reedii amma argitanii miira keessa seenee jalaa